Saja wala karratti fudhachuu qabanii Nagani Fararri Waaqayyoodha isiniif haa ta'u waldaa ijoollee kakuudhaa fi akkasumas immoo waldoota garaagaraa keessaa taatanii obboloonni gargaarsaaf iddoo kanatti saba Waaqayyoo gargaartanii gooftaan bara jireenya keessan haa eebbisu. Egaa sagalee Waaqayyoo irraa lafa tokko nan dubbisaa macaafa fakkeenyaa boqonnaa 14 lakkoofsa 21 isaarratti akkas jedha. Namni nama tuffatu cubbamaadha. Namni nama tuffatu cubbamaadha. Namni hiyyeessaaf garaa laafu haa gammadu jedhee lakkoofsa 31 isaarratti immoo akkas jedha. Galanni ulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf haa ta'u. Namni hiyyeessa cunqursu uumaa isaa hin arrabsa. Namni hiyyeessa cunqursu uumaa isaa hin arrabsa. Dadhabaadhaaf kan garaa laafu garuu uumaa isaatiif ulfina hin kenna. Galanni ulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf haa ta'u. Egaa haaluma kanaanii waldaa ijoollee kakuu fi akkasumas waldaa garaagaraa irraa taatanii iddoo kanatti namoota rakkattoota gargaaruudhaaf ana obboleessa keessa wajjiniin iddoo kanatti rakkattoota gargaaruudhaaf harka keessan kan diriirsitanii akkuma sagalee Waaqayyoodhaa jedhu kanatti namni hiyyeessaaf garaa laafu gammachuu qaba. Hin gammada. Galanni ulfinni Yesuus Kiristoosiidhaaf haa ta'u. Inni biraa immoo hiyyeessa kan hin cunqursine hiyyeessa kan hin cunqursine uumaa isaa biraa jechuudha. Uumaa isaa biraa ulfina uumaa isaatiif ulfina hin kenna. Ulfina kenna. Ulfina wanta ulfina tokko jechuudha. Wanta kabaja tokko uumaa keenya biraa kan argannudha jechuudha. Akkuma gooftaan keenya Yesuus Kiristoos nuun jedhee sagalee isaatiin akkuma inni nutti dubbateetti jechuudha. Beela'eetan dhufe nan obaasne nuun jedhe. Dheeboodheetan dhufe nan obaasne beela'eetan dhufe nan nyaachifne jedhee gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dubbateera jechuudha. Yoomani soomsi agarree beela'uu kee yoom agarree dheebochuu kee yoom agarree daarat ta'uu kee yoom agarree rakkachuu kee dhamuu kee yoom agarree jedhanii yommuu isa gaafatanitti kan isin cinaa jiruuf yoo gootanii akka waan anaaf gootaniitti jedhee gooftaan Yesuus dubbateera jechuudha. Kanaaf gooftaa keenya Yesuus Kiristoosin eessumattuu agarreetoo isa obaasuuf isa nyaachisuu hin dandeenye. Inni kan nuun jechaa jiru sagalee isaa keessanii hiyyeessota warra nyaata hin qabne, hiyyeessota warra waan uffatan hin qabne, hiyyeessota warra waan dhugan hin qabne, hiyyeessota iddoo bultii hin qabne akka cinaa dhaabannuudhaa fi gooftaan keenya Yesuus Kiristoos nutti dubbate jechuudha. Kanaaf isa kana gochuu keessanitti guddaa gammada. Keessi keessan guddaa gammaduu qaba. Waaqayyo biratti qabeenya keessa walitti qabattanii jirtan jechuudha. Badhaadhummaa ofii keessanii Waaqayyo biratti walitti qabattanii jirtan jechuudha. Kanaaf eebbi keessan Waaqayyo biraa dhufa. Waaqayyotu sin eebbisa. Namni yoo sin eebbisu iyyuu baate iyyuu Waaqayyo sin eebbisa jechuudha. Gooftaan sin eebbisa. Inni dubbate sun sin eebbisa jechuudha. Isin warri na nyaachiftan jedhe warra nyaachiseen. Isin warri na nyaachiftan. Isin warri na obaastan. Kana jechuun warri hiyyeessota gargaartan kuni hoottaa gara mirga kootaa jedhee sagalee isaa keessatti yommuu dubbatu argineera. Mirgatu nu eeggata jechuudha. Mirga Yesuus teenya jechuudha si ol baanee galanni ulfinni Yesuusidhaaf haa ta'u. Kuni jalqaba keenya xumura keenya waan hin taaneef kun jalqaba keenya waan ta'eef Waaqayyo nu gargaara. Kana caalaa waan guddaa hin goona jennee yaanna. Ammaaf garuu iyyuu midhaan nyaataa roza kilo 25 nama tokkoof akkasumas immoo zayita kilo 5 nama tokkoof akkasumas immoo saamunaa 2 nama tokkoof gargaarre jechuudha. Namni tokko nama tokkoof jechuudha. Kuni gara zayitaatti yommuu deebi'u zayinni gara leetiraatti gaafa deebi'u gara leetira dhibbaati. Akkasumas immoo inni kunis immoo naannoo nama 20 kan ga'udha jechuudha. Waaqayyo nu gargaaree iddoo kanatti kana hojjenneerra kan kana caalu immoo Waaqayyo hin hojjeta jennee too amanna. Nutiin karoorsina Waaqayyo immoo itti guuta.
namoonni iddoo kanatti kana argitanii waaqayyoon galateeffadhaa jechuudha warri itti dadhabdanii waan kana hojjettanii waan isin dhaqqabuuf ergichi waan isin dhaqqabuuf waaqayyoo keessan galateeffadhaa dadhabbiin keessan lafatti nafne iddoo ga'ee jira amma yeroo kanatti iddoo walitti qabnee jirra sa'aatii naannoo sa'aatii 6 walakkaa irratti namoonni dhufanii ni fudhatu namootas naannoo saa jaawala karratti beellamne irra jechuudha sa'aatii jaawala karratti dhufanii ni fudhatu har'a qaaqumee 5 jechuudha qaaqumee 5tti gargaarre jechuudha guyyaa raati jechuudha qaaqumee 5 boru bara haaraatti tarkaanfanna namoonni boru bara haaraatti tarkaanfatanii hundumti isaaniiyyuu kana fudhatanii gaafa galanii akkasin eebbisan abdiif amantiin qaba egaa namoota baay'eedha kan gargaaraman jechuudha mana tokko keessa nama tokko oltu jira waan ta'eef jechuudha gooftaan baraaf jireenya keessan haa eebbisu barri keessan jireenya keessan kan eebbifame haa ta'u warri kana goota waaqayyo sin haa eebbisu gooftaan baraaf jireenya keessan haa eebbisu waldaa gara garaa irraa kan dhuftan waldaa ilmaan abbaa tokko irraa kan dhuftan waldaa ijoollee kakuu irraa kan dhuftan maqaan keessan galmaa'ee jira waan ta'eef waldaa irraa dhuftan hundumaa maqaan keessan galmaa'eera waan ta'eef akka galmaa'ee jirutti maqaa keessan yeroo itti aanutti immoo maqaa keessan wajjin siniifan erga gooftaan sin haa eebbisu eebbifamaa shaaloom ayyaanni waaqayyoo siniif haa baay'atu eebbifamaa waaqayyo bara keessan jireenya keessan haa eebbisu